Ashamaa harka fuunee hordoftoota Siifan Tuubii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isin haa baatu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Egaa kaa akkuma suuraa irratti argaa jirtanii torbeen kun torbee Haacaaluu itti yaadatamuudha. Kanaaf walaloo xiqqoo takka isiniif kan Haacaaluu Hundeessaa qopheesse isiniif walaleessaa hanga dhumaatti na daawwataa akkasuma chaanaala koo sabiskiraayibii gochuun dagatinaa isiniin jira. Amma gara walalootti isin dabarsaa na duukaa ta'a. Haacee leenca sabaa, haacee abbaa wabii, haacee goota Oromoo, haacee ilma hundeessaa, ijoolleen kee si waamu rafte moo dhageessaa. Haacee amanuu dhugumaaree amanuun dadhabe goota gaafa xiiqii maaltu gadi qabe. Haacaaluu hin duune naan jedhaa yaa firaa garaan amanuu didee anaanuu na gidira. Sareen eebbisaas nyaattee haacis dabalattee reefu badde Oromoo ati reefu salphattee. Goota dhabnee qarootuu nu jaame guyyaa nutti dukkanooftee haacee maal Oromoof dhaamtee. Egaa obboloota koo walaloo xiqqoodha kanan qopheesse jechuudha. Na akkasuma hundumti keessaniyyuu torbeen kun torbee Haacaaluu waan ta'eef kan ittiin yaadannu kan bara baraan isa ittiin yaadannu jechuudha. Ammas immoo walaloon ittuma fufaa hanga torbee isaa walalumaan qopheessaanii hanga torbee Haacaaluu kun dhumatutti walaloo Haacaaluuti hundi keessaniyyuu porofaayilii keessan Haacaaluu Hundeessaa godhachuu hin dagatinaa goota gaafa xiiqii yaa biyyuma tanatu gad nama qaba jechuudha. Kana fakkaata isiniin jedha turtii gaarii eega viidiyoo biraa walitti deebinutti.